Hayyee obboleessa kiyya, du'aa'iin wanni hin qeebalamneef sababoota hedduutu jira. San keessaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti "أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة" jaa. Waan nyaattu qulqulleessiti, halaal irraa nyaadhu, تكن مستجاب الدعوة, nama du'aa'iin isaa irraa qeebalamu taata jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Sababni guddaan namni tokko akka du'aan irraa qeebalamne godhu, wanni inni nyaatuu fi wanni inni dhugu, akkasuma wanni inni uffatu halaal isaatirraa tahuudha qaba. Yoonii fi haraam namaa, haqa namaatiin kan jiraatu tahe, du'aan isaa irraa hin qeebalamtu. Hadiisa sahih biraa keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gurbaa baadiyyaa gartee miila qullaa, أشعث أغبر يمد يده إلى السماء فيقول يا رب يا رب ومطعمه حرام وملبسه حرام، فأنى يستجاب له. Gurbaa baadiyyaa kamiilli qullaadhaa dhukkaawee masgida seenee "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" jee kadhatu yaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam, haala wanni inni nyaatu haraamii, wanni inni dhugu haraamii, wanni inni ulfatee jiru haraamii, akkamitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kanarraa du'aa isaa qeebalaa jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam? Abadan irraa hin qeebalu jechuu. Sababni guddaan namni tokko du'aan akka irraa qeebalamtuuf, waan nyaatuu fi waan dhugu, akkasuma immoo wanni inni uffatu waan halaal isaatirraa tahuu qabaa jechuu. "أطب مطعمك تكن مستجاب الدعوة" ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Waan nyaattu qulqulleessi, Rabbi subhaanahu wa ta'ala du'aa itti isirraa qeebalaa jaa. Hayyee, salaamu alaikum. Nuti hundaa'u Rabbiin du'aa teenya nurraa haa qeebalu.